Bio Production. Acaalu hundeisa dhiira gaafa rakko gooticha Oromoo onneensaa kun tokko takkaa rafteen beeytu nutti dhiiftee rakko. Acaalu hundeisaa hayyicha qacale qabsaawaa ummataa sagalee kiloole loolchiisaa waltajjii oowwisu utaale mankuusaa beekumsaaf artii Oromoolee kaayyoodhaani deemaa fageenya ilaale karatti hafuusaa kanaatu nuun galle. Leenca onnee qaraa kan sagalee rasaasaa kan Oromoo boonsee olkaasu maqaasaa diina onnee dhoosee godhu dhadhaa baqsaa goota caaluu Acaaluu hundeessaa akka inni tahee maal jedheetiin ibsaa duruu yartuuf hattuu goota lubbuu baasa. Mirga dhala namaaf taatee abokaattoo tokkummaa jebeeysaa jettee qoomoo tantoo kophaa baatee maaliif nuna itti marmaartoo. Jirtuu jettee onnee namaa seentee eeysa jirtan jettee boolee ta'uu himtee diina guyyaa keessaan bakakkaatti buuftee onnee isaanii dhooftee hafuuratti cuftee jiruudhaan ajjeeftee awwaal dhabo ooftee masaraa gayyaanaan albee qaqqaratte akka taatu dhabnaan aaruun si kuffifte. Oromoon rakkannaan jettee maalaan jiraa caccabseen na nyaatee jiraa namuus wal gaafachiiftee akkam keessa jirra ittillee dabaltee gaaf bariin bariitu akkaaniif Oromoon mataa ol qabatu jirra jetteen Oromoota jirtu. Gaafa sodaa diinaaf namuu afaan qaba sirraa geleenca koo masaraan nu qaba tanaaf diinni jibbee quba sitti qaba qawwee takka dhaba diina onnee fuutee jirtuu qofan kaayyoo diinaa galmee cuftee carraan masaraatti galuu siini dhufte kanaafi osoof silaahin sirratti duute. Warri namaan wajjin beeyne kophaa malee seenaa biyyaa saamee dhuunfatu iftuulee Oromoof fardeensaa akka aduwwaatti lole warreen ofiin yaamu galata wallaalee Acaaluu hundeessaa qaruuxee saaxile kanaaf cittoofaantoon hoqqattee akka malee haatee boolla qottee haccee buuftee qile. Namuunuma du'aa duuti silaan haftu gootni luynaan du'uu maaliif nurraan haftu gaafin si gaafadhaanaa deebisi yartu maal harkachuu feetee kana caaluu jeeftu onneessaa gootummaan guutte hatuu feetu moo kokkee kiloolee feetan jijjiirrachuu moo madda walaloof yadaloo feetan waraabbachuu badii maal hojjetee haccee galaafattu. Cubbuun qabdu Acaaluu dhugaarratti duute sirbaan haqa bade qabatamaan baafte akkaaniif Finfinneen Oromootti yaafte eenyu akka aduwwaatti lolee injifate abbaan harree farda dabalee akkatti hate biyya duraas deemuun eenyuun akka malte dhugaa dirree baaftee barsi galaafate. Dachiin Oromiyaa gaafas dukkanoyte dhiiraa dhalaaf joolleen manguddoon gayyaate ichis dhiiga boochee imimmaan fixatte jechaadhaani jirta Acaaluu yoom duute. Dhiigni kees hin hafuu dhangala'ee dacheetti bilisummaa waartuu biqilchina itti osooniif Acaaluun kan dubbatu taate akkana nuun jedha sagalee qarate.
Jirtu lammiti ya jirtu sanyi gota Dua malen garre wan gara jabata Tankayote lalle humnan sifurata Damsan anik abu oromov kan kuma Humnate isan cimsa walitti tokoma Ichitis e gada cuccufat da tufte Matantuf gararra bakke sitti lufte E gadu jolete tanak galafate DBV badatto ofirra e gedda bektonne agartu sirjebe fadda qama ke gechuf waya ittifadda warabu gowada galayas jarada oso kana gonan anyomin fagada karadatti hafe awara uffadda Dageisa komoko wanta ajaiba yoba yina keti lafagute garba ayuf agartute ensif kubakaba dini tokoto konkono gadiek aba Dadi galanya nam boe usenamu kono rana nyate nan agar talamu borus kambir nyate walin gahanamu gafas kan ekiran behenu garmamu Deme nageyeti usmayo na ega Alamana kiyas ilmanis naf ega Gabrum madamale hinsodi arduf diga Nagati achalu undesa Kayof karora ke nutitu milkesa Amana sinyanu nutitu yebesa Boka sifagutu tai manakan kekesa Rakon oromo daf demakina fiddi Tokuma oromo hidda gedid abdi Kayyonke dalota dalota dak abdi Hacalu milionan horte diemte arra Dandi kapsa ota kan warrasi indura Ergani filatte fanabu tekara Hayota biyoktota achike isajira Atis tenya fudi nutigeis adera Akeka afkayoke akkahin degane Jirtu atijetev jirra jebeisine Kutafi amantin adde osombane Kayoke milkeisun sittihim narufne Atikufe male kayyonkan kenkufne Asitin golaba an walalo kanko dogongora kiyaf difa moko moko Abdinaziri an Absamat abbako Oromo Hararge gursumi ananko Kan Oromo tanan digaf lafentanto Hacalu dafidia atatu lubunko Imana episas gonkanyane Abdasina dalu nidalu Usmayo moyo zebru zewame Atindone haje ilmonde sa Atiyo mujirta barnu kesa barnu